arkfune saafnawa nagafaya qabdiyecha oromia media network studio in tabafrika ra qopiten tawdiyesale torban tiro sadi sambrige tu waltida chane jira qopiten tawdiyesale guya sambadikatin anguyo wario tifi abraham biru walin jira yewun ingidan walin injiru abrish bagdo aye begergan adgu yes art agenda gugurdo lamrat ye fanni khallatin radubachu jira agenda kenka jal qabali oromia nugesa lit oromia ti halella tuyura khamotumman ردديبين وبات نغار تولچو جرو قلقلوت يدوني جيفمو دوبتما خمالي اللي وراني بلسوم رومو خفطالي بيتي غرغره خيسات روميا خيسام موتما وللو جرو مغالو تدو انالي ادو موتما ربلس با سومبل شجرا چوسا دوبتما اومتي نغا تا كارو جدو تنا ديمو جرتون اومچو جرا ادن اجندا خنگر دوبا بلين اندر دوبن تانا اجندا انجل كبا جل كبرت جو كينيا رامري اندو ابوتين سيرا سدي منا مرتي ددچرا اوسو جراني بوليسي دان وكان فماني من ادا غلاني تجراني اما كنرتي قاملين غرا غرا ياد كناتي كجراني قندالوتي من مرتي هو غنان صدر كا فيدرالات كسومس كوميشني مرغنا موما اما كن بلال فچاتي كجرو dubbin kun ademus olantuma sera kabachisu chopya kesatti maljechuda kraseratin hi kamalitut ke namajra kanjedu ballenan kayra marianu ta ajenda ke jal kabaisa ya is khana salpachu her motuma biyatti ti fi hidamu abboti serama murti waligal romia khambalim najal kabrat radubanna warinu dawachu barbadan facebook omn akasmas youtube ken kordoftot.com dibshani diatan kabra subscribe like godan wal intrajenna kallatuman garajenda ken kajal kabacena abboti سيره ممرتي وليغال اوروميا ابا سيره محمد جما ابا سيره دسالي لميتيف ابا سيره عبد السواق جرا قبماني واجر فوليس جرو ونكون مو سير بيتي دوران كسلپاچا توران ملغس چالا سلپس ساتين جو ميديا لوا ساتي ميدال ادليل تورت ترغمتي خن اول قبته دابتي ابوتي سيره پرزيدانتين ممرتي وليغال فدرال لين دي بخني تجرتي تانا نسيلنا كسوما دبر مو كومشنين برك نامو ايتوبيا وان كان بلال فتجرا abra wanne kun baa iyo andama gadi zati magala adama ke sai war ko do dadda cajira jirani kane fidamali ak gaba salin agar si sanitti egdota jawar mana murtiti matamanif wabi kendani mirga wabi herkenuf murtay sanifi ka turani abotine sera kunedi armandura ka erga wogota sadi afuri asicho beke satti mana murtit gafa abbootiin murtii yookiin man murtii bilisa sibaasu poolisiin namoota yookiin qeerroo ta'uu danda'a qondaalota siyaasaa qondaalota garaagaraa sillee dabalatee ukkaamsitee mana hidhaa kabiraa yookiin waajira poolisii kabiraatti nama dabarsaa turte namoota caasa mootummaa keessa hin jirre ka sirna haqaa biyyattii keessa hin jirre jechuudha amma dubbii kanatu gara dhaabbilee haqaatti dhufe jechuudha kaleessa namota siyasa qeerowwan dardara akasumas namota civili imota garagaratin imota siyasatin shakkaman manni murti wabin gallakise yokin manni murti bilisa gaddise warra afan yokin maduban dalladuban mare policy injachuda wajira policy yokin man hida brat jijjuru twarra abboti haqa abboti sera hidutti dabrechuda kun poolisiin biyya sana keessatti dhaabbilee kamiyyuu ola kataate fi fiixeen yakkaa Itoophiyaadhaa as qaqqabu seeti kan nama gaddisiisu sirni haqaa balaa jiraachuu namatti agarsiisa egaa akkaataa seeraatiin abbootiin seeraa dhimmoota lama yookiin haala lamaani kam hidhamuu danda'an tokkoffaa yakka cimaa harkaaf harkatti qabaman fakkeenyaaf ajjechaa namaa dubartoota gudeedu kan jedhan yoo harkaaf harkatti qabamanidha yoo yakki akka kanaammoo raawwatamee turee poolisiin yookiin abbaan alangaa yakka akkasiitiin isaan shakke gumiin abbootii seeraa mirga himatamuu isaanii immuunitii qabantu jira abbootiin seeraa immuunitii qabanii mirga sana gumiin abbootii seeraa irraa kaasee achi mana murtiitti dhiyaatanii ka gaafatamanii adeemsi amma magaalaa adaamatti raawwatame kun adeemsa seeraa kana hundumaa kasarbedha poolisiin hunda ol ta'u sitti agarsiisa biyya san keessatti hundaa caalaa yaa yeroo dhiyoote asi waggootani afran mootummaa biyya ammat kan erda deebiin jechi baay'inaan dubbatam haadireen dubbattu hayoohaa warri sirna biyya ammartees kun dubbatu olaantummaa seera jedhanii olaantummaa seera faarsaa ammoo warri seer salphis warri seer gatidhoo
ورس هير بلس وساتين ببلس غريا بيا مرتا موتومان شالينجر انا منو خنافا مورا غانغو دياني يرو دور ماندرا موتوما وياني تيف موتوما بيا مد والتاني وانجرانيف ولما وانو جاتورانيف اما اللي وان ديماني فرومانيف يو والبرك امنا لال نموتي دون تيف اللب فينجل كبرت والابديوان كبانيف مفاتشاتوراني ورا بيا مد ديغران اما تم فرتاني جراني تيف اللب فلين اما ونيلين الرخاء متما ما كانش روكيسو ما جلوا ليه الرخاء خنافو موتوما دراتي موتوما ما غاري دراتي غاري درا غارم توكو تانغو كوباجرا غاري دري 4 كيلو جرتو فتا مرات كيلو جرتو والبرك ابنو خا وياني يكما ما لي توبيا خيزا تبارا ما ترتي متما ترتي غرو بر وياني درغغي ستاتو يول تاتينوم جرا يكي حماما بربي عمر الباساني دفاني دلاغام بر وياني انت بر وياني فكينيا فمورتي كو فرد بنا يوخان اندبندنس اوف جوديشيري خفر انت وياني نبوتي سيرا خبيتات فيدمته بروسيجري ايد نموت غنا اوليت مرتي ساتورتي حقدو وچا تورتي خوام برات غارو مرتي ابا سيرا خيس انفولف غوتا ابا سيرا اندورسيم ابا سيرا ان ابا سيرا نين نم مبوتين سيرا اتمنتي مرغبيتالالتي قراتي غدلكف بلبلرت نوكامت خون وانجدوتان موتوما ابي احمد خيس ترغن وا وياني برتنرغن خوياني قالا همتو خوياني قالا يكمنم غوت ادورغني چبر وياني نميل غوبچا ادونو غوبتنرغني بر وياني المينما فني فمني جي فمني سو با اني ميجرمنت موتوما نبي احمد وياني غتاو براكتيكال اومت بيتي تغرسي سجرام مالس انت ديمو جراچو شوف جالا وني سجاي باي دمو ابوتي سيرتنا ولقبته اورميا خيسه تغماتي وني دغين نجفت اورميا ني توبيا للردا جاستيسيني سي فايوليشن ادخي جرا هيري توبيا خيسه صدركولانا انديغامي جرا سيرينجرو غارين غانغستاري غاري موتوما چوندان ديت غاري غانغي غارين غانغي نون دوفت اورميا بولچوت يقلب باسن خا موتوما خنا ليف سلبنا خبري نموت موتوما خن كي تجاجلن لي بور اغا الماني ساني تتغافته ما تول چندلغا جرو سونغيزا ابودي سيرا اكوما درغغيستو كو دكاني خرر ربوتني دان خرر ربوتي ادو جرتيچو سو وني بلسغنان اندلن اومون جرا تيادو ننديه تاغيده يا طليانا مارغاج تنكون طليا جلقبتيني شكي سيلي دينا جيرمودان من مرتي بريسه بوليسين اكجرا كن تواتو تيغوريدا دوبي كينرت جركون ادچ مراي كتواتمن ادچ مراي تواتمن هي كان سملك تغربودا تنفا هير ايثيوبيا كامجرو كيستي هوندچالا واي ابوتي سيرافي چاسا من مرتي رتي كيوت ترباتامي سديت ياغ سديتامي افوري ميرغا كايج ميرغا جوديشال جوديشال اندبندنس يوكيني مو بلسوما قاموله حقا بلسوما ابوتي سيرا كجدو هيرا موثما كيوت ترباتامي سديت ياغ سديتامي افوري انكاس جوديشال اندبندنس يچون قامي راوچيسان تاي قامي كبيرا بوليسي يچو دانديسا يوكيني مو نامي اونفاس تاي چاسموتما الاجرو بلسوما ابوتي سيرافي ابلي مرتي تتبو اكاين قامن كاكاو بوورا كناني مو نانولين منن مري نانولي چافي موتما نانو اورميا تا اوندندا منا مري نانو امارا تا اوندندا هيرا نانولي كيستي كيسو ما چافي كيسد اما دبلما مو كيوات دبلما في كودا جامورا دبل كومل ما فودا توكو باي كيستي كيواتي افور تامني مورا توكو واي بلسوما ابوتي سيرافي اسا حقاتي كانكاو ابان سيرا هيمتامو يندندا يكا يوراوته غرو يكوني ان التين متامو دندو حالتين هيمتامو دندو اكدرت كاسن يكا حما كاكاجيتشا غريدي في يكوت حمو جنمن دلغي فول بكوم يكا سندلغوتي حركه فركت كجدامو يو قواميدا كرابراتين مو يكيسوني توتوري يو ما ميرغي متاموسا غومي ابوتي سيراتين الراكايدا كوني سيرا بيتي كي ستي تمالي نانو لكي ستي افتي وان كامي جرودا وانا ابوتي سيرا سدن مغالا داما كي ستي ارترا واتامي كانا الالچي سي مني مرتي آنا مغالا داما وايك كانا الالچي سي وان حالي كبا بررفم كانا ارغتانيتي افتومي الالچي سي تيكم بررفمي واجري پوليسي كتا مغالا داما مغالا دنبلا يوتا ويتان قرطان اما كانا قبطان اما فمقاساني ابسو ينفيني غافي اجهجه كابينسا دي سانكيسات مكانا موت تو اتموف بربا دمن اينوما ساني جچونيس ايسا كجرات مالكو جيتن تريسو سونيبسين مكو مساني كو فبرريسو دا يك شكي سيلي دينا جدون كان دي سي جيرودا او ديفانو اباس ايراجه كنرا اكو بنتي جد
dunfa saniti namota aja kabinsa irrettiga fatame abba seera ta usani kanim bekne fi korata policin malballe sanjede yo gafatu kajel famo kama olira nuf kenname maluma namota kana im beku jechudan akadebi se abba seeri chano ipsejra erga taaten kun umumes board korata polisi yo gafatamu ani abboti seera ta usani im bekne ture aja kabinsa irrettifudatamu irrettiga fatabu gafadu nanjedan jechuun deebii kennee jira. Gama biraatiin qabatamaa baay'inaa hojii jiruun gaaffin ajaja qabeensaa sirraan akka hin qulqulloofne naannoo wayita sa'a 11 ta'uusaa dhibbaa mataasaa uumee jira. Dhimmichi erga haala kanaan uumamee booda ajaja qabeensaa kenname abbootii seeraa gugii seeraa mirga yakkaan himatamuu hidhamuu dhabuu qabamuu dhabuu kan qaban ta'uusaa hubatamee odeeffannoo dogoggoraa laachuudhaan ajaji qabiinsaa kenname ture ka'uusaa qaama ajaji dura laatameef jiru beeksifamee jira jedha. Haga nu istuudiyoo seennee jirru kanatti garuu abbootiin seeraa kunneen mana hidhaa keessa jiru. Maaltu fakkaata Abrahaami? Heera Itoophiyaa yookaan heera ammaanta biyyi Itoophiyaa jedhan ittiin bultu keeyya 8-9 beeku gargar check and balance qaamolee mootummaa sadeen aangoo olaanaa qabdu ta jalqabaa legislative, executive, judiciary. Parlama warroota aangoo qaqqaban haq Shimallis Abdiisaa sadeessa gubbaatti ammoo mammurtii afureessa gubbaatti ammoo miidiyaa the four powerful organs jedhanii biyyatti keessa akka aangoo qaban Itoophiyaa keessatti qaami aangoo qabu tokkichum tokkochi qaama seer raawwachiiftu sunillee warroota mootummaa irratti barcuma harka qaban kan jechuun amma akkuma argitutti mani murtii magaalaa Daamaa sila waan kana dhaabbate difeensi godhuutti jira. Namichi waan kan barreessu yookaan mani murtii magaalaa Daamaatu hayidhame qaama warraati. Qaama warraa keessa abba seeraati. Abba seeraa ammoo heeri biyyatti seerinni mirginni gonfachiisee jira. Mirgu fiiti dhaabbate loluu adoo qabu ammaan tan dhufe justifaayi godhuuf deemaa jechuudha. Dhamuun abbootii seera kun dogongoraan. Jalqabirra gaafii sadii gaafadha barreeffama warra kun. Yakki seeli diina jedhanii miisis Itoophiyaa keessa artikilii kam gubba jira. Seeli diina jedhanii bakkitii itti konstituushinii yookaan heer yookaan seer biyyattii keessa. Keewwata yakkaa keessa hin jiru. Lafirri hin jiru jechuudha. Kanaafuu hojii maafiyaa ta duriyyeen Oromiyaa bulchitu ittiin nam gaagaabaat ittiin nam fixabaat ittiin nam gargalcha baate keessa tokko jiru. Lammeessoo maqaa warrootu suni abba seeraa barreesse xalayaa kana. Abbaan seeraa xalayaa kan barreessu foolisiin itti dhufe yookaan qorataa yakka namoota akkana seeli diina ta'an barbaad jennaan namooti kun eenyu jedhe maqaa isaanitti hin baafne ajaja itti baase jechuudha. Namni kun fakkeenyaaf aduu Abiyyi Ahmed taate abbaan seeraa qabaa barreessite namni dhankuun aduu Abiyyi Ahmed taate si nyaate jechuudha. So gom gatiin qabna akkana kan hojjechaa oolti. Sadeessa gubbaatti qorataan foolisii akka kun yaa basaastota jaajusii ergatan jaajusii gaafa ergatan akkan tolchedhan foolisii fa jaajusii faan ergamu hojii warra garuu qaam gubbarra dhufedhani abbaan seera tokko qaam gubbarra kunam raga guddaa manni murtii Itoophiyaa kee jiru. Independent ta'uu dhabuun isaa ragaan guddaa yaan tokko kanaa jechuun qaamni walirra dhuuf yakkama tokko lafa ka'ee maqaa Abrahaam Birruu barreesse guyyoo waaroo barreesse gubbarra Shimallis Abdiisaa barbaada naayidha jedhedhani akkanaan namni dhawooluuni Itoophiyaa keessatti heeri biyyattii sadarkaa kamitti akka kuuf akka salphaati gartee lammiileen biyyatti akka gaarentii hin qabne agarsiisaa jechuudha akka gaarentii hin qabneef akka haal jajjabaa kee jiraachuu keenya agarsiisa. Wanni kun ammoo deemuun deemaa dhufte abbootii seera bira ga'uun isii midhaaddu waggoottan afran dab. Nuun kamiyyuu hundi keenya akka lammiileetti gaazexeessa caala namni miidhamin jira. Qaamni afuraffaan addunyaa gubbaan koo qabeedhaan gaazexeessaa miti. Itoophiyaa waggaas dhiyootti gaazexeessooti dhuun Afrikaa keessaa Eertiraa taasise tokkoof lamafa gubbaa jirti. Gaazexeessooti 78 dhiyaatan bar dargii bar wayyaaneetti bala Islaasee walitti deebisan habar Abiyyi Ahmed waggaa 4 hidhamtetti guddo. Asirra wannaati baratti maal seetaa Itoophiyaa keessa seera don taane olaantummaa seera don taane olaantummaa nama olaantummaa garee wal ijaartee seer diiddee nam ijjeeftu nam saamtu haattu waan adda adda tolchitu garee shiftaa jettee yaamuu dandeessaa jiru. Sirna mootummaa keessa amma qaamolee sadii jira qaama seera tumu qaama seera hiikuu fi qaama seera raawwachiisu. Executive jechuun kan Abiyyi Ahmed hoogganamu jechuun qaama raawwachiisaa. Legislative kan jedhan caffee fi paarlaamaa biyyattiitti namooti wanno hin qabne gabaasee elementary. Qaamni seera hiiku court yookiin judiciary. Qaamni check and balance dalagus qaama kana. Qaamolee sadeen gidduutti check and balance. Hojimaata mootummaa badii qaamolee garaagaraatiin raawwatamu malaammaltummaa hojimaata badaa bakkeewwan garaagaraatti raawwatamuu fi adeemsa. Mootummaa check and balance karaawwatu qaama kana jechuudha. Qaamni kun balaa jala jira jechuun caasaa mootummaa keessatti iftoominni hin jiraatu jechuudha.
badin caasa mootummaa keessa dalagamu ifa hin bahu jechuudha. Yakka guddaadha. Baay'ee Itoophiyaa keessatti namni akka salphaatti ilaalu irra jiraata. Yakki kanaa olii dalagamu hin jiru. Amma namooti baay'een namooti sadii dhamuu namooti looyers yookiin warri seera baratte sadii manuma murtii yookiin waajira keessaa poolisiidhaan ukkaanfamanii deemu itti fakkaata. Garuu mana murtii jechuun biyya san keessatti haqa kabachiisu, dhugaa lammiilee tiksuu, dhugaa mootummaallee tiksuu keessatti qooda olaanaa caasaa qabu. Caasaan kun hidhame jechuun biyyattii ija hin qabdu jechuudha. Shiftaadhaan bulaa jirti jechuudha. Dhimma kana ilaalchisee pireezidantii mana murtii waliigalaa Itoophiyaa aadde Maazaa Shannaa fi yaaddoo qaban ibsanii jiran. Konsarnidha akka ta'anidha kan ibsan. Isayyuu bu'uura gabaasaa komishinii mirgoota naamumaa Itoophiyaa kaasuudhaan kan ibsanii. Dr. Salamoon Araddaa pireezidantii itaanaa mana murtii waliigalaa Itoophiyaati. Isaanis kun adeemsa bilisummaa abbootii seeraa kasarbedha. Jechuudhaan yaada qaban ibsanii jiranii. Karaa biraatiin immoo manni murtii waliigalaa Oromiyaadhaa ageyoonaa waan jedhan qaba. Waan si gaddisiisaa isaan pireezidantii mana murtii waliigalaa Oromiyaati. Maqaa isaanii nan dagadhee ageyoonaa manni murtii waliigalaa dhimma kana ilaalchisee waan jedhan qabu sadarkaa Oromiyaatti. Abbootii seeraa kanneen kan muudu immoo caffeedha. Sadarkaa aanaattis sadarkaa godinaattis abbootii seeraa daanyoota Oromiyaa keessa jiran caffeetu muudu argaa akka jirtan jechuudha. Caffeen Oromiyaadhaa ka olaantummaa naannicha irratti qaba jedhamu. By default jechuudha. Olaantummaa Oromiyaa irratti qaba jedhamu qaamni hundaa olii waa'ee hidhamuu abbootii seeraa kanneenii waan dubbatee hin qabu jechuudha. Kuni waan hedduu nama gaddisiisu jechuudha. Olaantumma caffee guyyaa biraatti deebina. Caffeen Oromiyaa caffee akka bakka taatu walumaan beenaa miseensota caffee keessaa tokko ta'e taa'ee danda'a waan adda addaa ragabee jira. Caffeen Oromiyaa Oromiyaa keessatti nageenyaan misoomaan dhibbi galmeessin jettee caffee murteessite maqaa caffee malee kiraateeraa caffee hin guuttu tana suma gabaabsine bira dabara. Lammeessoon abbootii seeraa bu'uur labsii heeraa 2016 2011 keeyyata 40ffaa mura tokko keessatti maal jedhan seetaa abbaan seeraa akkuma reeffatu kaaftee yakkoota jajjaba hojjate harka harkatti hin qabamin. Seeris qabettiin hidhi jiruu jedhan. Abbootii seeraa kanammoo bakkisiin dhaddacha maqeessitee itti hojii jalqabuu jirtu marsanii dhufanii foolisiin salphisaniidha. Armaan durin qaabadha gaafa ani manidhaa jiru abbootii seeraa naannoo Shawaatan keessatti abba seeraa doonni murtii kennuu jiru dhuftee foolisiin tumtee qabdee hiitee jechuudha. Armi irratti wanni guddoon akka waliigalaatti argitu dhimma kan namni jalqabu bireekiin godhee. Yakki ta'uu yakki kun qoratame gaafatamuu qabedhe kallattiin dhufe balaaleffate barrees koomishinii mirga namoota Itoophiyaati. Dr. Daaneel Baqqalee harmi irratti jajjabeeffamuu qabaa jechuudha. Dr. Daaneel Baqqalee ifuma gad bahee gochuu kun seer maleessumma ta'uu falme. Waan sun dabarti pirezidaantiin guddayyoon federaalaa Maazaa Shannaa fi konsarni Ameerikaa yoo dadhabnee dhuunfaa nama furmaatiitti arganne siileen konsarni waan nu gargaarchuuni hiikkan qabdu balaaleffachuu qaba yakka dalagamu. Ijoollee abbootii seeraa tan irra guddoo Maazaa Shannaafiiti jechuudha. Maazaan mata isiitti mootummaa qaamolee mootummaa gugurdoo biyyattiin qaban haana biyya Ahmadiiti haani taaggasa caafooti sadeessoon namni guddaan dur deemu ijaartitan. Isiin maaltu konsarni duuriyyee gandi keessatti abbootii seeraa kabaji dhoorta'iitu foolisii ergamtoota waan seeraan beekne ta'a erganii dhaxxettiin seera cabsitu. Qabanii mani dhaagalchanii ittiin itti gaafatama tolchu malee konsarni dhanii boo'uun kan qabaattu ibsi baasuu warra bareedduu haan ammoo gara Oromiyaa yoo dhufte Oromiyaan hin dubbanne. Oromiyaan naannoo Itoophiyaa keessa naannoon aga Oromiyaa qeyyama kee jirti hin jirtu biyyi lafa gubbaa. Naannoon aga Oromiyaa gara shiftaatiin hosteej taatee qabamtee kaaptiiv jechuu ni dandeette. Naannoo ukkaanfamtee qabamtee gareen shiftaatti taphachuu jirti ta'uu sii hata argitu mucaan amma pirezidaantii mana murtii waliigala Oromiyaa kun. Barreessuufin sodaataa jechuudha. Borganam guru qabanii mani dhaqee buusan. Gareen shimallis abdiisaa beessee qabdi maanii qabdi ergamtooti isaas yes yoo ta'etti hunkaan akkuma saree dhattee si ciniinti kan baqachuun rakkaka waan tokkollee godhu hin dandeenye. Akka waliigalaatti seera cabe calladhuntan Itoophiyaa keessatti namummaa salphate biyya diigame gartee kabaji ilmi namaa waan cufa gadi ta'e seeri jigee guutuma guutuun maaliin buluu jirra. Qawwee humnaaf garee duuriyyeetiin buluu jirra wanni takkanuma. Ka Adde Maazaa caalaa ka Dr. Salamoon Araddaatu irraa powerful ergaa isaanii adeemsi kun adeemsa sirna haqaa biyyattii irratti haleellaa
good America kajirani suni wanu mabalali fatamu kabusadra kaka na olitu ambalali fatamu irature namni chalisun irature bilisuma aboti seira jechu maechu da kajiru namota seira chala beku ba nule wanto kotoko gagabab seib suwar ba bilisuma aboti seira bilisuma goslama kabuera aboti seira immunity jechu tokofa bilisuma matasaniti lama famo murton isan murtesan irati bilisuma isan kabanida kana jechuun eegumsi godhame jira jechuudha abbootii seeraatiif. Kana jechuun maal jechuudha qaama raawwachiisaa fi qaama murtoo isaanii keessatti dhiibbaa qabu kamirraayyuu bilisa jechuudha. Abbaan seeraa tokko mirga akkasii qaba yookiin qaamni haqaa tokko mirga akkasii qaba jechuun maal jechuudha dhuunfaadhaan jechuudha. Namni tokko abbaa murtii yoo ta'e sammuu isaatiif beekumsa isaa akkasumas heeraaf jechuudha gaafatamummaan amanummaan jalqaba. Kanaaf kana gidduu sodaa tokko malee murtoo kamuu akka dabarsaniif immuunitiin akkasii isaaniif kennamedha. Dubbiin amma deemaa jiru kun poolisiin akka barbaade abbootii seeraa abbootii alangaa caasaan haqaa keessatti harka kaatee akka barbaadetti ukkaamsee manneen murtii irraa dhaddacharraa warra kana fuudhanii fuudhee deemuun sirna haqaa biyya isaanii keessatti hiika maalii qaba kan jedhu gaggabaabsee kaasa. Tokkoffaa jarri kun dhaddacharraa qabamanii jedhan dhaddacharraa waa qabamuu baatan. Abbaan murtii yookiin namni murtoo haqaa dabarsuudhaaf waajjira mana murtii tokko dhaddacha tokkorra taa'u hidhamu jechuun poolisiidhaan karaa seeraan hin taaneen karaa hin malleen ukkaanfamu jechuun amantaan uummanni dhaabbilee haqaa manneen murtii fi dhaabbilee caasaa haqaa irratti qabu baay'ee hir'isaa. Uummati mana murtii ka deemu abdii mana murtiirraa qaamolee qaarraa waan qabudha. Mana murtii jechuun baay'ee ta'u uummati abdii yoo irraan qabaanne manni murtii akkasuma biiroo ta'a jechuudha. Infiraastiraakcher akkasumas waajjira ta'ee hafaa poolisiin hundaa ol aangoo irratti qabaatti taanaan jechuudha. Manneen murtii gamoodhuma ta'anii hafanii seerris immoo isuma waraqaa irratti barreeffamee jiru waraqaa irratti hafa jechuudha. Kun daran nama yaaddessuu qaba. Karaa biraatiin immoo amantaa uummanni dhaabbilee haqaa irratti qabu qofa osoo hin taane abbootiin seeraa ofitti amanamummaadhaan boru dhimmoota wal fakkaataa irratti. Mota akka kanaa irratti fakkeenyaaf warri isaan wabii eeganiif kunneen sababa siyaasaa warra hidhaman badii tokko hin qaban. Kanaaf akkaataa seerri jedhuun akkaataa seerri isaanii heeyyame murtee murteessan. Murtoo kana ilaalchisee yakki isaan irratti raawwatamu abbootii murtii bakka biraa jiraniif hiika guddaa qaba jechuudha. Sodaa guddaa ittuma jechuudha. Boru yaaddaate jechuun murtoo kan dabarsu abbootiin seeraa daanyoonni kutaa Oromiyaa yookiin bakkeewwan garaa garaa Itoophiyaa keessa jiraatan. Haala amma biyyattiin keessa jirtu wajjin wal qabatee immoo bakkeewwan garaa garaatti namooti karaa siyaasaa karaa rakkoo nageenyaa seelii diinaa jedhamuudhaan mana murtiitti dhiyaataati kan jiran abbootiin alangaa qorataan poolisii warra akkasiirratti murtoon borga nama murtaa'u. Abbootii daanyoota yookiin abbootii murtee sirriitti yaaddessa jechuudha. Kanaaf abbootii seeraa bakka biraa jiranitti sodaa guddaa uumacha. Ana Abrahaamii maaltu fakkaate abbootii seeraa biyyootan Afrikaa gargara Itoophiyaa biyyootan Afrikaa kamillee wal fakkeessu hin dandeettu. Probaabilii Eertiraa fa'aa wal fakkeessu malee Itoophiyaan biyyootan addunyaa kamiyyuu gadi. Wanni nu addunyaa keessa dursinuun beelaaniin dursinaa rakkooniin dursinaa waraanaaniin dursinaa gadadooniin dursinaa waan sun dabartu waan gooma keessa baay'inni uummataatiin Afrikaa dursinu waan kaan cufaan gadi jechuudha. Dimookiraasiin mirga namoomaatiin hundaa nu gadi. Keenya akka fakkeenyaa yookaan fudhataate akka abbootiin seeraa powerful taate kan argituun wal mormii barasdaantooti lama filannoo biyyattii lama kan bulchaan biyyattii uuruu keenyaa ta'an faana irratti dorgoman uuruu dabaan injifattedhanii kaansil irra godhanii filannoo lammeessoo deemsisuuf paawarii qabu jechuudha. Lammeessoo ammoo namni uuruun deeggara haqa pirezidaantii Raayilaa Amoolo Odiingaa namni uuruun deeggaree barcumaaf fiduuf deemu sagaleen nayyala atamti jedhoo inni mataan dhuga laaltee qortee waliin teettee deemu uummata isin filatanii maaliif wanneta. Paawarii akkasii qabdi. Yoo atuuf kabajiifti sadarkaa sunti kabajamta. Reefu kaasuuf yaalee jira. Itoophiyaa keessatti hundi caalaa ogummaan kabaja qabu fakkeenyaaf biyya biraa keessaa kapaawarii qaba akkuma reeffa miidiyaa hammoo Itoophiyaa keessatti hunda gadi ammaan ta'an miidiyaa because warri ogummaa sun hin madaalle ogummaa sun makamuun isaanii ogummaa sun akka inni miidhiin beenna abbootii seeraa carra gaazexeessaa qunnama ogummaa gaazexeessummaa qunnametti abbootii seeraa Itoophiyaa irra qabuuf deemaa jechuudha. Kanaaf ammoo sababi guddaa yaa'anii abbootiin seeraa Itoophiyaa keessa jiran yookaan Oromiyaa keessa jiran armaan dur yakkii.
وانتود عرب تخان أخي خم باين دلقة ماني جران ماجا شنافي پرزدانتي ما مرتي والقالة فدرالاتي غاف أبوتين سيرا نم ولبا تقبلسوم نم تق سيري سال على تك أرتي لقى والتك أبدا نم يخون يبلل سنجتة قد لكفتة فوليس نم سنادو أبان سيرا سنار بو أكام سبوت غافا شو ده نبوني سي أرك أبوتي سيرا ما مرتي رت أفتة غرق أبانا دوسين تيت سير مرو جرتو تي ماري أقل شني يجو ماذا شن نافي فال لخون ينكث بورغنا موني دي موجرا أت سودان كان كي ريف مال نانجتة بورام أبوتين سيرا كمي مرتي سيد نانجتة أمي دي أنا مرقوا في بيك سيت موان إفيدنس إلتي يانا أرك أبوتين سيرا ما مرتي فدرالا قبب جرت أنيني كورتي قبب يرو ثرب ريال يرو ثرب خيس أبوتين سيرا يرو سدي وانا كنا نكون نمتجرت كيزي جمع جمانا أجا مرتي سوان سوداتوف gare qoratoota waliin mari'atun walan nubaase akkam khagoon ere gare qoratoota anaaf gare namichi qorata asur walqinta yechu namisu foolisi inni nayi mata anamo yakkusun indala nede mormanna anabu kaato ki qabade dabade nilleen wannu fi qabate dabat namisila durta yakseera ser murte suvnu lama walqinta lan nu walan nubaase warra mari'ata yechu abbootin seera sadar kana salpat abbootin seera etiopia khayesa to akkam gudda dirsaniiti waldabde walte murte ste yihufa la firrannam waldabfa wala latte butumale yo chaasa motumma tawbat yo chaasa motumma bubat tara wanto khayesin jodo zero chudandeta omar kankab ya yakki abbooti seera sadan adama kana ratti rawate yak dachai duti la moti seera tokofa yak bilisumma abbooti seera ratti rawatameda bilisumma isan keera motumma itubati kennamef qaban kasarbeda wa murte sanirat bilisumma qaban jechu abbootin seera kana bod akal isa adamatti tay ko habiti baramma kana namni yaddau qab wa na dama ke satta habiti shawaba kana ke satti abbooti seera ratti abbooti alanga ratti namo ta garagara ratti yakol fakatan armandura rawata bejira ukam famani wajira galani achibani wori kun sagale wan qabani fnat fakata mor wan sani sirritti ka irra agame male abbootin alanga shawaba ke satti roba yera de debini hida majira abbooti seera murasa ka dage kanavu murton jara kanaratti kesuma policini murtesite yakka hamada yakka hama yakka ethiopia ke satti fite yakka kanavate fite yakka hak ajisu fite yakka mande murti salbisu fite yakka herara demura kana ol yakkaman wojetamunna no job kalamba fa yakisani ratira watame addacha jeku yero abboti sera kundene mana murti yokin addacha ra qawman ummati lala ture jela ummati polisotan lakida badda wonni kun to court contempt of court yokin addacha jeku addacha sarbu inni kabramo ummata walakkat ummata haqa egu bakasanatti abboti murti dadacharrafute demt ummata sana fi kamali dabar sajira worri motumma kun policy worri kamni damukuni hi kamali dabar sa kanjedu gafi guddoda yakka hamatu rawatabe yakka sadarka undumatti balali fatamu tu irra jiruda ademsi kun olantuma sera chopda radedebin qinna moti gara gara qeqaturre kesetti badi gudda wanordof sisu dandauda yakun daoli kamole qaratira watamu biyesanaf digum sa gudda fidaychu aganja ala tlaftum digam tu biyete digam ochum biyete abstracti gari gudda yohan dakhachi du felafimbu biyete digamun kanjala biyete digamun dandetu yakota gamma etiopia khisa dalagaman digamu biyete nagama kisin digam tu wana garse sofi quwan guddo radubanno ne kha wani guddo se gaddisisa khabajil manama se darka kana gadbu agarsisa etiopia khisa mandur gabasa kan kan fakkat dagetur doktorot akhimota akhimi way kha dubartot baye desis ma way khisa folisin dufte adonni taw internet fayedama turani dubartin ulfadu manam baktana dubartin ulfakhati etuti diqachna si ka fayedama nana chubat tumani folisoti etiopia khisa namyo mumrikab watadar watadar ma lenjisani ma de dani qwayat naqani demtkhan baka armayadu samun qawuma biyiti warana nimbultu biyiti nam samu qabun bulu qabd male nam qawwe qabun bulu qabd biyiti gaf nam qawwe qabun bulu kate because qawwen bibulchu fi wanin qabd dandeetu sunin qabdu chu jesufa digufa ballesufa umne qabd male qawweni biyi khara logic ta ni bulchu ren qabdu ethiopia khe samu nam amanta umne qab arango qab warango siyasa gubajur kesuma toromia khesa war qasa amanta wali jare biyati digu jirxe walini ta wali galo jachu dandaw fa war qawwe qabu
abbootiin seeraa salphachuun isiitti fufa I'm sure wanna gancaalaalee dhagahuuf jirra amma yatti xeeyyatani tuqan ilaalu beetta jimlaanidha amma mach abba seeraa yoo atin kijibde nama mootummaan ittiin toliin ammaan tana amma garee wayiitii mirgi wabii eeddedhani abba seeraa hidhuun biyyoota afrikaa kun amma dura geette sikkoblu beetta waan itoophiyaa kana niin dhadhaga yoollee wayifaan yeroo qoostiin arga beetta itoophiyaa ati nam itoophiyaa ati fedhani sikkoosani. Biyya akkasii amma akkamiin piraawud waan biyya keeti taatu soo biyyi salphatte jirti abbootiin seeraallee biyyuun waliin salphachuusiiti kanaafuu of kabachiisuuf carraan qabdan amma illee carraa xiqqaa tokko hin qabdan of kabachiisuuf yoo isaan agresiiv taatanii ogummaa keessan irra dippeen taatanii dhuga muruuf hojjettan irra akkatan malee kabajamuun keessan hin hafu ta'uu baannaan foolisiin hudduu keeddiitti halkanuma guyyaa hidhaatti san guurti gabaabsine ka keessa baanu qan. Artikilii ittiin warri kun jara kana himachuu barbaade keessaa akka jalqaba irratti seelii diinaa ka jedhu. Injiru jechuun amma criminal code yookiin himata yakkaa Itoophiyaa yookiin Oromiyaa keessatti keewwati akka kanaa hin jiru. Namni tokkommoo yakkaan ka himatamu yookiin yakkaan shakkamee mana murtiitti ka dhiyaachuun irra jiraatu yakki ke sirriitti artikilii yookiin keewwata yakkaa yookiin keewwata hariiroo hawaasaa keessatti eerame. Amma jaajjaarri kun seelii diinaa ka jedhu eessaa fidanii himatanii ka jedhu gaafii guddoo ta'e. Waggaa afran Abiy Ahmed bulchaa yakki guddaan tokko kan namooti iddoon ka'idha jiran yakki ittiin himatamtu yakka biyyattii gubbaan jiru fakkeenyi kaasa tsagura liwuu xidhanii nammanii dhaqee wagga dheeraa turbee kanin dabalata keessi kiyyaa kiyyuun fakkeenyi sii kenna ani matan ittiin himatam keessa intarviu kutteenaan jedhan. Intarviu nam tokko waliin sa'aatii anam naafa tarma sa'aatii kudhan odeessuu dandeenya waan nuu tola hamidaan keenya taban daqiiqa shantama diddam kan nuutan dabarsu sun ogumma keenya sagantaan hundu foormaatti qaba mataa ofii qaba nam tokko sa'aatii diddama asoosiiseef sa'aatii diddaman dabarsu intarviu kuttedhanii koodiin nam himachiisin jiruu jechuudha Itoophiyaa keessa walli deemuu jira maal ta'eeta muummichi ministeera Abiy Ahmed gizee ni dabarfa akkan jechuu diddeedhanii si mata yoo fedhan. Saas rabish waan taphii ijoollee ta'e abbuu ajandaa kan kanaa waan wal fakkaatu gabaabsee waan seenaa keessatti dhagaa turre bara Haayile Sillaasee namootii lama lammiilee Itoophiyaa xayyaara xalafanii seera yakkaa barasan bara mootummaa Haayile Sillaasee keessatti yakki yookiin keewwati roophilaa xalafanii jedhu hin jiru waan himatamanii dhabamee turedha. Because to some extent bara san wayyachuudha olaantummaan seeraa somehow bara san turee jira flavorii olaantummaa seeraa waan finally maaliin akka himatamanii yaadadhu garuu dhimmoota hariiroo haasaa jeeqan social orderii waan jeeqanfaa jedhanii himachuu danda'u kanarraa kan hafe adeemsa seeraa kamuu keessatti sirna haqaa biyya kanaa biyya Itoophiyaa jedhamtu keessatti biyya biraattis namni kan himatamu artikilii yookiin keewwati yakka sanaa ibsu eerameeti yakkooti mana murteetti kan dhiyaatu. Kuni Itoophiyaa keessatti poolisiin olaantummaa qabdu mootummaan shiftaa rebelii garee loltoota Oromiyaa keessaa fi kaaba Itoophiyaa socho'an caalaa. Mootummaa kanatu shiftoomee itti gaafatummaa isaan turre qaba hidheetti kanan yaadu maaltu godhamuu danda'a kan jedhuuf dhaabbileen mirga abbootii seeraa tiif socho'an hunda caalaa itti gaafatummaa qabuwam mootummaan shiftaa ta'ee jira kanaafu gumiin abbootii seeraa akkanumallee waldaaleen ogeeyyii seeraa hin jiru akka Oromiyaatti jiraachuu isaanii ani quban qabu garuu hin jiru natti fakkaata akka Itoophiyaatti. Itoophiyaa eegi baalamawaachi maabar waan jiru ka dubartootaallee akka waliigalaattis ni jira dhimmoota kanneen irratti xiyyeeffatanii mirgi abbootii seeraa akka kabajamu mirgi dhaabbilee haqaa akka kabajamu akkanumallee bilisummaan qaamolee haqaa fi abbootii seeraa akkaataa seera biyyattiitiin akka hojiirra oolu. Gochuun dirqama hundaa oliitii jedheeti kanan yaadu kanumaan goolabna. Ayyee ulfaadhi galatoomee Abiraamii ka daawwachuu jirtan qophii keenya odeessaalee sanbaddi kastuudiyoo Afrikaa irra darbuu jirtu qopheessitoota odeessaalee guyyaa irraan guyyoo waariyootiif waalii kiyya biraan birruuti ajandaalee lam gugurdoorran mari'achuu jirra ka jalqabaa Itoophiyaa keessatti yookaan naannoo Oromiyaatti abbootiin seera seer malee qabamte hidhamuun seer biyyattii salphisu isaatiin wal qabatee ijoo miidiyaalee hawaasaaf idileellee ta'e irra dubbachuu jiranii abbootiin seera mammurtii
presidenti presidenti ma murti waligala federale dabalate qamule ngargara ethiopia human rights commission akasmas gare emergnamo ethiopia le wan kam balale fachu jirti ethiopia khisa gare ango motuma arkaqab serbiyati salpisut fuften agenda khin kajal qabati agenda khin kalameso dabrundur warri genu dabalamu jirtan nudawachu jirtan khara youtube khin koromia media network ordoftot kum dibshani diat qamna like subscribe godanu dawadda sibil sun qilftani jennam baksunti waanu dabarsin notification yohan basis sari dufa wan oem menra darbachu khara sunin dawachu dandetane agenda lameso dabarabish agenda ke lameso tin lita oromia kesuma godinale nakka walla galita kellem wallanga fi walla gabaha wal waransom nota hidattota oromia kesa sochani fi nota motuma gedut de majrun gagamni guddan akabet jira karabratini mo motumman tibana iradedebina lella droni rawata jira halella droni magala bila kan ana bojidir maji taterra talella rawaten garana mota sedetta makatan dungani tijrani namoti heddun madani tijrani namoti kunneni mo hala hamma ta kesatti argamu nanno sanatti karane cucufamu da walqabate namoti madani le lansar gachu daf bae rakata jirani namoti mada okim madu olana qaban gara hospitala ka najjofi hospitalota guguddo jiranitti demani yalamu daf ka kagimbiyechuda karanchu chufame jirani namoti sababa lansar abufi umati jirani alli nanno sana jiru heddu yaddesa tawda kadagati jiru ya gabas midiale ngar gara barresu jirani romia media network dabarate dem khanitti ken wadaton waram bilisum morobo magalot ana dabalate magalot kugruddo nanno sunjiran dum facchu sani ordofe motumman halela jimla khawmat rabbana ture itufufe jira halela kuna kumar mandur de debin gabasator akuma partle murkatot oromo khanena kafao abao waran bilisum morobo fani machaturan akasumas midiale na dunya balina naradu bachaturan halela ni jiddugale soromia shawa khudala kagaba lit akasumas kaba fa godama turam talit oromia ballinna dagamu jirti halella khanaru de fannu qamnun namotila kopsan dibbijal dumachu sada kuma abram jede tatulle ammo gabasota midiale ngar garabasu jiranin motumman halella khan karawate dattot waran blisum oromo dabsisu fi wanjir khase oromia khisa warani agamma dema ture warana ripelo laf motumma jiddu godama ture warana kategraisun more conventional war jachuni ba to sam sadarkason to anguddat fakkata tigray wagala ma fi qiyama bila fargite qiyama sunir rabayenachuf sadarkato kr wanget fakkati oromiyana mo sabab gagam waran blisum moromo tifi gare motumma tan jiddu demtu wagga furaffa filman nama duguga murattar gamu oromon gagami sa khuyom dabata su jecce sisa qabso bi ethiopia ni khesa gudan khesatti khawromo qala qabsan jiru partile nangafale taqabso tanaf gati guddaba parti oromo abawfa wagga furtam jantam jatam qabsofti tamok yamanu mati sirrancen numa oromo ton bayenam gaddi sifti tatus gafinti guddayon warani godamu jirri pelolthot walini halella droni ti magala tumun umat jimla walt fitun ikamal qabdi wani jada wan guddof gafachu malal warani kuni oromo ni omboqonna argata kan jette oromo omboqonna argati yogare wan wal waranan kun wali dufani mariatani ana moltaji kanaratti nederbe kase jira guya moy bon waregame sabi kenya gati gudda kan kafala jiru soba kamulen oromo bakabuna jidan lakof sankudan kudashan digdamen challe gatta ani mariachu isani soba ego sani karamotum male karamor mitota karari elultota soba ego sani ummati kenya gati jarra to kesetti kafale begne kafalati kajiru gati kana oligraf durati kafalu dan ashala amma gajiru kanani kalella droni kutale kababiyati trawatama turen namot saddetam namot ibbi magala to kokesa godino to kokesa yero ajifaman arge himbe ndaga turen warana tigray akko emmen biya kanati banameni wara kaegale iyadan halellan droni yero itnamot saddetam dibba fite arge himbehu inni oromia ratti de majiru kun daran warana tigray ol hamata bala guddabaati akademu gamanu manamu bachu tirajrata ide yada gagamne wasuma olanan li oromiyatti kabajiru heddu yaddesada magala anatok magala boji dirma jamma guya kalesa de ngadda ka oemmen gabas magala tok ku ke ratti halella droni gaggesite
ريبيلولتوتا قاموله موتوما ريباني بكيوان غراغرا ريباني بكيه دتوتي موتوما قوبن قباني تاليلا تسارا وتنيرت اكمي تاليلا درونيتي ريبيلولتوتا في تايليا ده موتوما غافي غودون يسدا وني نمغدسي سويتشو تاليلا كانان وني نمغدسي سو ماتيم باي ديجوله دباني جراني ايجولم باي ني موماتي دباني تجراني غوداني سيوان كانا اولفاتا daloota kana qofa soo intaane daloota ittaanu keessatti godaanni saamaata yakka darbu gaafi guddaa hin qab dhuga dubbatuuf amma aya midiliki ummata oromo hagana fixee miileen hagana obbaasee jedhamaa ture taateen amma deemaa jiru kun naareetivii midiliki irraa garaarummaan qabu oromoon gara fulduraatti waan amma ta'aa jiru kana seenaa keessatti kan midiliki gadi waamu jechuudha ani ni midiliki كريسايز غدو يديس يجوني دينا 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 چون كسي جيس مالي وبوليس خان كسي جيس تانا دينوما دينوما همام تون امون ورغني دينوما دينو جيس جالا تورما ولي جيف ترغني چوف جالا ونس دو كوبسا سوني غددون اومة تورما خو يوم دا بطيني نوچوف نوچين قوبالت نام غريف نامي دب لما دوية دب توقو دوية امو تنفاقاتو سو اومة تخون دو راتي ولي غالي جراح يتفرقوا دنديتا سو موتوماني حليل لا غدو جيرخانا ريبلو لا كيمبلسين بيخا اوفيسلي بيخا وران بلسو مورمو خان بلسو في وغافري ندير وادان وغلاني غافس وراني كلا كوبسانا غم توري امانتا صدرك خام غوبا واجرا وان جتو نامو ايماجين غدو نددابو موتوما نبي احمد اكوان دينوما اورمو رقبو يك دغوغ سني راوچو جيرتان اوفيسلي جال سررت دوبچو كمنا دغوغ سني خماتي orsi sebula qotebula irat gubbar tuyuna ni bitid darbani walt guban challenger wana ganya wana ma ude fanno khale daga wujiru kulkulle fanin beno li toromia connection ni injiru internet ni injiru rakkiza halella godamten midialen akka radio ni sagala america fa nak gabasu jiranet warani blisum moromo khun magalo ta anale du anale sadi afurwal gutuma gutut wara motuma khesa basani bulcha jiracho magal mandi khes wanu mati dubachatur umati midialen kun dubisani magal mandi khesa lolto موتوما غوتوما بقته بانكين بوراله مزوما حقكا ايتو تيليكوم دبلته ساممفا ميديالين كون غباسو جران موتوما مغال خيسه بقات مغال خيسه بقاتي غدلكس طيورا مال في داف غبر رومات ومات الدربات سو خان الرونتو بتو intentionally وني موتوما انتلچو جرو دينوم مغاري ريبلولا ولي ندونتن غاري اومات رومو قلقلچ ولي نغودا جراچو سيمولتا hambeenu kunag yo makkitifu finbeenu hal khanaan deebna mal godani oromoni yo waqumma giddun seenin umati tigraag umati dubbeeni san kabbano tokkumma qabaachu saati nam million jaata mataati tokkumma dabur nam jataati tokkumma qabsaa utirjira oromon tokkom undandeenne tokkumma waligal undandeenne walin dabbachu undandeenne diin hama waltitaane jirra diinumman keenammo endule nankatu diinumman waltormoomne bineensi guyyonyaa chuufduf naafsi waldaano jira abraham illagatu hundi khen khamootumma farsi tullen khamootumma jibtullen walumattak sabat baduuf jirra wanni kunin dabbatin ya lolli kuni akkanaan intumuram by the way lola kana ida totwarana bilisumma oromos intumarani mootumman ille tumurum danda wanni sigaddisi sukan wogga lama sadi dura akkaatu kaafte gara warana kana keessana baa'inaan loltooti yookiin hidhattooti warana bilisummaa oromoo dhibbaan lakkaa'amantu turan odeeffannoo amma qabnuun godinaalee giddugaleessa oromiyaa qofatti hidhattooti gara 20,300 akka jiranii dhagaati jirra gatiin humnooti mootummaa kaffalaa jiranis salphaa akkan taane dhagaati jirra karaa humnoota kanneen jechuudha kanaafu lolli kun lola moannaadhaan xumuramu akkan taane namuu beeku qaba kana wal sobuun hin barbaachisu lola gareen tokko moo'atee xumuramu miti lola waraanni bilisummaa oromoo moo'atee xumuramu miti lola gareen abiy ahmed moo'atee xumuramu wanni si gaddisiisu tokko kanadha haleellaa lixaa naannoo magaalaa mandiitti aanaa mana sibuutti akkasumas qilxuu kaarraatti lataa sibuutti raawwatameen ittigaafatamaanne kominikeeshinii yookiin bakka bu'aan waraana bilisummaa oromoo ka alaa odaatar bbbcitti akka dubbatetti kaayyoon keenya mooraa waraanaa to'achuu humna waraanaa mootummaa naannoo kan jiru diiguu akkasumas immoo caasaa mootummaa diignee caasaa keenya bakka buusuudhaidha whatever the case naannoo kanatti badiin caasaa waajiraalee uummataarra dhaqqabe dhaabbilee faayinaansii irra dhaqqabe
مغالو تكيساتي بدين نقبه سلبا انتوري بدي جدو كانت دي ما جرونيمو امتي نغيا غتي غدا كفلاجرا ساميچرا وتامي لالچي ودا تربي دي بي كنجرا بي بي سي دافي ساميچا اذا توتا كينيا وسونتاني يروجيكم سي توريتي غارين درغا غوتا ساميچرا وچو سانيتي جچودان واكتنيتي جراني قاملي موتوما ساميچرا وچو كدندان دوبته تجرا موتوما دي مكنارتي دي بي هنكن inkenin garu litormat ga gam na made majru kuni gana oromo gati gudda ka falchi su wa maluti umatikenya dabate umna qabun qamule laman akolit dufani mariatan garamari takademan dibba gochun baye barbachana tfaka ya wani taw danda sonuma walti dufu yo walti dufu salamala gana yuna midu macho malle waranka gubati ebel barbadesna dabam simna mani ina wala badan nontun esallet nojjan تغراي جالا نامي تدولا منجرو مومتشي منسترا يخان غارين تغراي ليني وري لو اتشو والددبه اما تام فرو منجرات اورما ولت خفروم اورما وا ولت فروم ددبو في نونغلتو امبينو ساتي اما تامو غاري وللو جرت بو سياسه سببو سانجالا سبي ميدو جراني اتشو تانجال سراري وني بيخو قمنا قد وني توكو قبسو غوت خيساتي قبسو نات غوسو يو خومت خان كميت تات ساكريفايس تولجتا موتوم مان hundi jala tagafatam qaba motum umat bulchitok yo wan dibida dabe waralla foti waram bilisum boromo khandur qabachu dadabe te tigray amar khesa to qaba tantat motum ma yero garen tigray garan uftu umata kimidam ne fede gadise bakachatur gafas umati amara kimidam ne te amar khesa ti bombi to khani darbat agetani jirtani nanno oromon khesa jiratu kamise khesa tir de debin darbachaturan so warito yura gubarra bid darbat khuni ogganu probably oromo manamma din mani ani ko volt kabun kunini infa intatu fakkatu din alle onni accident darbin dinu masaguddolab sun imbarbachiso oromo sadarka khana di volt taun voltamachun walballesun kun sadarka yajabarra nu gawu jirte akwali gala tale man taritolo miya khejir bay yajaba namot dubatani fkhalu bunjiran adamba sani be khoninul fata khammalele umati sodana genye yajaba khejirachu media le gargarate mu jirani magalo tadaddabarate magalo torani bilsum oromo qabatan umati kun umati miskina gare motumma osini datte magal sentu mati carrani sa manu firripu gare ripelo dallo ni magal serripu male umati qawen qabu carrabran qabu echo khasla umati tis khara korregu qabado motumma taw motumma namo umat sundino mfate sadarka khana toromo rat yak dalagije dan yadunul fati mal seta qabson dirtagas geti toregam itmiidam sadarka khana kofte umati oromo gatimmal basun isabai nam gatjeef qason oromo tawaggagas geti wayani walim lubbu wal qamne gol بوانيسي ادوا وغا فرانكار ارجنتاته اني ني وياني خارتين جفتور وغدو باجو دنزا وياني خارتو في لول توريجو ام تشفافيو يا يو خيسيني خردو با ديبنون انكمنو دغوغساني خاردو رومو رد دلغام ولا غرد دلغام اكني جدو غلي سرومي انن كنر دي ديبي راغاتور ولا غتانسي خام بوماتشاتور عليلا دروني خونكم دچالامين اومات جدو غلي سرومياتي يچو ايتانسي ارسي دقا شوا دا ولا غدقا مايمين بوران دقا جيم دقا بكتين ننقتوان انجري oromo maratumma tan kesa ba gizaqo fisa weddi sisan durgo sanit afani rirbat farsu farsani bulu barinu khafarsani bulu tejira aguma farsa waldaga wan kanuro daba je abrahama ye gabab sudaf ummat kenya osu akalela ugura gaga maglit oromia fina no gidugales oromia to gotala mansadan daga tureti be la majala turero kanat oromia rabbi kanise ummata اكتغرايت مرفامي جيرو دغرو سبب ما لفتي اورومياتوري ريسورس فول تاتيف امتيكوني اغتا دمدمته ديا دان ومرافو ان ارغان قبو توكفا قاموله ولورانن ابلي امتا راوف قسچو سودان داني سيفيل انفراستراكشر اما ابلي تيليكومنيكيشني من نمبر نوتا چاساموت مدبلته هللا اجلا اكجراني في ساما مافي غوبچا كجراني كدغي motumaste kamule ni dattota egumsa namota negative able burale misoma umatati egumsa gochun ba yebarbaishado halella kamule kanarat chaasa akasumas infrastructure yokin burale misoma rat burale umatarat rawochun yewarana kesat yekota waranaati namota naga sobwarana halelun yekwarana isama rakanaf ergana nikabu wal wari wal waranan motumasta ay dattota motuma lolanif
dhaabbile uummata tiksuu akkanumallee namoota nagaa tiksuun baay'ee barbaachisaadha. Kanumaan goolabnu deessaale keenya. Ayyee asumarra gabaabsuu fi dirqamne jirra. Waan nu daawwataniif galata qabdu. Qophiitiin ta'u deessaale guyyaadha. Anaaf Abiraam Birruu waliin taane isaanii dhiyeessineen ajandaalee gurguddoo lamarratti xiyyeeffanne jalqabirratti abbootiin seeraa mam murtii waliigala Oromiyaa humnaan qabanii hidhamuu isaanii irra dubbanne lammeessoo haleellaa xiyyuuraa Khalid Oromiyaa godhamuu jirtuun qulqullooti hedduun ijjeefamaa jiraachuu dubbannee turree odeessaaleen keenya kan dhaqan fakkaata. Irdeebiin nu daawwachuuf karaa yuutuubii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hordoftoota 1500 dhiyaate qaburraa nu daawwachuu dandeettu. Achumaan laayik, sabiskiraayib, sheer godhaa. Waan nu daawwattaniif ulfaadha. Odeeffannoo wayitaawaa OMN yuutuubii irratti hordofuuf sabiskiraayib godha. Akkasumas fuula feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kan verifayid ta'e laayikii fi foloo gochuun OMN hordofuu dandeessu. Tiwiitarii irrattis @Oromiyaa miidiyaadhaan OMN argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu OMN irratti hordofa. OMN ijaa fi gurra uummataa.